odowan umat Oromo umat segala tukikan ketika odan ini dulu kali. Isin ang boy kini kami rakko na kanto si Rajete asin detanya kami dewa jentan galatoma kanto isin jalan na ba ito ko isin jalan kaya wasirat to ni dam ang sabi ko, moduma, biyasin natin. Bari nagayaban na Tuhan, i-retain yung hini, bari nagayakan na, bani, ko tanggay. Orang na fano, kana ko orang mo, titi-titi, katihan, tekan, nura din, sinagam, hos, murati, yor, pisoda. Yo, mara po nura din, sa unulit, rapi ganda, kawal na gati. Kung araw mo, hugat yung, kaya, kawan, Kembali sioni tiram. Imara ka mo tulor wa ekuja. Kada mino na santama kanaw. Umma ka kanaw ni bariaw. Ho nagale musate kanaw ni bus. Iganda di manaw rafik be. Ibitan ang sinisini sansri ana agara sinangja sange. Kembali si tiram pesa. Or ala duha murra ke dia ke nungguin. Mana ke nungguin. Pujole te na jesin. Orang parang dia kali. Okay. Can you help me with managing this? Sorry, but if you can. Okay. Yeah, just But make sure that making sure that it's keeping that. Lupa waktu nanti kemudiannya baru khas mati boleh bisa. Lalu kami ambil kita If you can manage this for me. Yeah. Can I touch it? Really helpful. That's up. We can adjust the Sama wakilio sama orang bayi waktu berjaya berjaya warga mereka sama-sama ini arsa I got you. I can manage it then. So you need a mic or no? Mic you may find how to manage. Lepas itu. Azar. Garanti jari kabata wakayo daftar berat bikin daftar. Karena kau deh isa sabide. Samni wakayo kabu yomiyo kale sabide. Samni wakawan itu, samni wakawan itu. Profesor beku, cabesin beku, bagisin beku. Abi dari na kau setiap nama. Baru tak kisah tu mau wakayo perari kisah satu, baca perlu kisah satu. Orang jadi kisah kasa tu lega. Kami biasa kan semua tu. Warni ini kasih mengenai tanah ini. Kami nak kami orang sekolah dari semua kami nak. Sebagai nanti aku yang tahu sekarang. Negara mereka nanti. Sami bagaikan kan hutan betul betul dulu. Sami ini nyata itu banyak nama budaya je. Negara ini bilang. Negara waranan, negara kaya untuk kabu, kaya sabanti, kaya sanabe, mati sanabe, mana tu baca, cakap tiga leher, cakap biasa, ada berbagai itu. Sangka kami alto ko, Yoga kisah te, lapa turukane, karena kalbina bonus, untuk bikin lapa makan. Answer untuk motif. Itu mengatakan waktu itu sangat jecat kepada mati karena bayi derasu
yaa Waaqayyoo ati hundumaa dandeessa. Kan si dhibus hin jiru, kan siif hin danda'amnes hin jiru. Gadda saba kee kan agartu ati Waaqayyoodha. Muddama saba kees kan agartu ati Waaqayyoodha. Kanaaf yeroo kana siin kadhadha. Saba haala adda addaa keessatti kufee jiru, saba miidhama adda addaa keessatti jiru, saba ammayyu yaa Waaqayyo gooftaa mancaa miidhaa adda addaa jalatti qabamee yaa Waaqayyo garboomee jiru akka ilaaltu. Harka keetti laadhanna. Sabni kun ofii isaatiin, beekuma isaatiin, ogummaa isaatiin waan tokko illee gochuu danda'u. Kan waa gochuu danda'u immoo si Waaqayyo Waaqa jiraataa duwwaadha. Kanaaf harka kee saba namaatti saba kana ilaalla, biyya kanas ilaalla. Yoo Waaqayyo biyya eeguudhaa baate loltuun akkasumatti hin dammaqaa bultidha. Ati yoo biyya eeguudhaa baatte namni ofii isaatiin ka'ee waa tokko illee gochuu hin danda'u. Kanaaf harka kee saba namaatti ilaalla. Jireenya biyya keenyaa, jireenya saba keenyaa warra yaa Waaqayyo gooftaa mancaa wallaalummaa irraa kan ka'e walii isaanii yaa Waaqayyo miidhaa jiran, warra harka irratti fudhachaa jiran, dhiiga walii warra dhangalaasaa jiran, obboleessa obboleetti isaaniitu jiranii warra wal miidhaa jiran, isaan kanaaf hubannaadhaaf ogummaa laattee fi gara qajeelummaatti, gara nagaatti, gara araaraatti, gara ulfinaatti isaan fiduun jaallatee nuuf haa ta'u. Bolota keenya Bobbaqalaa Garbaa akkuma kan obboleessa keenya Obbo Jawaar Mahammadiin yaa Waaqayyo eegumsa gootee fi hama hundumaa isaan ooftee miidhama isaan keessa turan keessatti yaa gooftaa gara isaanii gortee guyyaa kana immoo yaa gooftaa nagaadhaan iddoo kana akka isaan ga'an waan isaan goote obbolota kana nuuf kennuu keetiif warra yaa Waaqayyo bor biyya geggeessan biyya bulchuu danda'an gidduu keenya waan nuuf kaafteef guddaas galateeffanna. Maqaan kee bara baraan eebbifamu. Ammas immoo argamummaa keetti laadhanneerra ati wajjin nuuf ta'e. Gara isaanii godhe mirga isaaniif kennu. Dubbiin isaanii haa dhaga'amu. Yaa Waaqayyo jechi isaanii haa dhaga'amu. Yaa Waaqayyo qaaliin isaanii saba kana gidduutti haa dhaga'amu, biyya kana keessatti haa dhaga'amu. Ati adda isaaniif kenni, mirga isaaniif kenni. Jabina isaaniif kenni, ogummaa isaaniif kenni, hubannaa isaanii ati yaa Waaqayyo bal'isi. Kana immoo waan gootuuf si haa galatu. Isaan yeroo keerratti ulfaadhu maqaa gooftaa keenya Yesuusiin. Ameen. Ini semeros kenya untuk menjadi batu. Kerana saya ke semua terkini dalam pada negara kami spesial pinjera, negara musteri, negara bisnege. Kerana saya melihat kita ofiko waktu pada bangki aswaki pada bre, bangki awak agurate, bangki yang kah waktu hari gurat cerita ini. Ijanis nagar tu kanis kemudian desu nanti. Kanabi mani orang umat gari, umat rakyat belahe, wakayada tutun tahi, umat kabu, umat kufan, erkat kufan, boleh wakayada mani orang. Kerana fagesta yalakan, jencana muslim. Kanabi keessatti guddanne tarii hoggaanni qabsoo itti dabalamne obbo Jawaarii irra dandeenyu ta'uu danda'a. Obbo Baqqalaanii waggaa lamaan tokkoon hangafa. Garuu yommuun qabsoodhaan keessa turee gorsaan karaa danda'u godhatanii obbo Baqqalaan akka gaariitti beekaa garuu inni dhugaa ragaa beeraa sana qabsootti dabalamne garuu miidhaan uummata keessa dabalu. Deebisee eenyuuniyyuu haa ta'u fidee garaan sin danda'u itti dabalamaa dura deemtaa jechuudha. Kanaaf dhalli Oromoo haala lafaa ga'ee jira. Ajjeefamaa as geenye hamma biyya har'aatti waraanni irraa dhaabbanne kutaa kam haa ta'u. Harka caalaatti immoo yommuu United Nations keessa dalagaa ture UNHCR seenee yookaan nama 50,000 ol Somaalee gad deebi'aa ture qubachiisaa ture. Karaa Baalee, karaa Booranaa, karaa Arsii keessa qubachiisaa ture. Uummanni 50,000 ol wajjin haasa'aa wal qunnamee waan afaan Oromoo beekuu fi qaxarame dhagaagaa. Dhalli Oromoodhaa United Nations keessa seenuu dandeessu yommuu kabajaa dhagaa. Kanaaf bishaannee as geenye. Bakanne ufne as geenye. Economic refugee ijoollee Oromoodhaa as jiru.
political refugee, United Nations acceptance and the Moscow Pass. Kan, atau wakas ni kena dengar kan boleh dia. Agak kabante agak buat gitu. Nu faro na pesa ori Kenya. Waktu kurang mula apa? Umat Kenya, daging Kenya kanisa kalarat kita aja. Salam kabar, jole Iran, kabari apa? Ada berarti jole Iran Kenya. Rapi at kanura at. Jangan lupa Kenya kanura at. Nora kesemuanya, hora, noni fikse hora di Romon. Mereka lawan ini namun keberapa mereka menurunkan jaga kamu menurunkan warga jaga kamu warga mereka karena semua fikir yang itu baru dia untuk jaga kamu di daerah mereka lagi dia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. أكواهد من دبالي وفي بوتاني كيزمالي وفي سالي تفوتاني أكو نقول أتاني تسمياتات لنا obboleewwan keenya obbo Bakkalee fi Jawaar Rabbiin isin jaalatu isin jebee hedduu gaafa isin agarsan isin hidhamtaniitiin rakkoo keessa jirtanii isinitti dhagaa nuti ammoo warri ala kana jirru waa hedduu taate hedduu dhukkubsan dhukkubbii nu keessa hin baane nu dhukkubi. Kenapa Rabbi dengan simbas dia? Amal Rabbi ati Rabbi umat kia isan nanti saya disun siapis. Warumat tiga balik lagi ada simbas. Dugati namni dugandemu zaman ini dengan kesatu. Hedduu jaalatu nama daraatu jaalatamu jecha kanaaf obboleessa kiyya obboleewwan kiyya Rabbiin isin tawfiiqii sun ofiisinaaf haa qabu garuu yoo nan jedhu akka amantaa kiyyaatti ummanni keenya bal'aan ummanni islaamaa warri amantaa hin hordoftan wanta keessa jirtaa amantaan tuumilleen amantaan islaamaadha nama tokkotti illee roorisa tajaajilteetiin jettu hin jettu nuti akka islaamaatti namatti roorifna jenneetiin lafaa hin kaane waan teenna qabanneetiin nama nutti roorisa ofirra dhoorri jenneetiin kaane akka islaamaatti ummanni islaamaa shari'aa rabbii osoo hin cabsin karaa rabbii irratti deebi'aatiin qabsoo teessan fufsiisaa isinii jedha an akka amantii islaamaatti hin as dhuftu warri biraa akka fedhanitti dubbatuu ni danda'a. Kanaafuu obboleewwan wallahi thumma wallahi amata 150 xaarree ifaani bakka tokko ga'uu dadhabne waan nuti taane duuba nutu bakka wayiitti haqa rabbii dabse waan sanaa dabsinu haa qajeelchinu gaafa waan san qajeelchinu nuu qajeelti ilmaan keenya 50 harmi itti muramaniitiin dhiibanii qabsoota nama biraatti kennaniitiin tawfiiqii duubatti dacha'an wanni tuni zulmi wayita nurra jirtu jetti waan nuti of goone jirra zulmi rabbi balleessine jirra yoo sirba kana dhiifne malee abadan qabsoon hin dhuftu sirba kana dhiisaa isin jedha wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatoomaa hundi keessanuu itti aanseetii yaadannoo hacee guyyaatiitii yaadannoo Haacaaluu Hundeessaatiif
akkasumas wareegamtoota Oromoo maraaf maqaa hawaasa Oromoo koominiitiif maqaa Oromoota naannoo kana jiru hundaan yeroo takka yaadannoo haa goonuuf haqee guyyaa xiqqeessanii yeroo takka yaadannoo deeqaa lama ol kaa'atii yeroo takka yaadannoo haa goonuuf. Galatoma ta ulfaata. Akkuma marti keessanuu beektan qophiin har'aa inni walgeettii har'a walgeenneef simannaa hooggantoota siyaasaa Oromoo kan paartii KFO Koongireesii Federaala Oromoo hogganamu obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Jawaar Mohammediin tuurii hooqamuu imala galatoomaa sagantaa marii hawaasa diyaaspooraa Oromoo akkasumas sabaa sagalii impaayera Itoophiyaa keessa jiran hunda walgoduuf walgeenu. Maqaa koree qopheessituu sagantaa tuurii galatoomaa magaalaa Chicaagootiin obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Jawaar Mohammed baga Rabbii mana hidhaa keessaa isin baasee maatii keessaniif saba isin jaalatan wajji waraanuuf isin geessee jira. Akkasumas nu daawwatuuf mari'atuuf waan dhuftaniif galata guddaa qabdanii galatoomaa. Hawaasni Oromoo Chicaagoo isin jaalata. Hawaasni Oromoo Chicaagoo isin kabaja. Dhufaatii keessaniif gammachuu guddaa qaba. Akkuma Oromoo mammaaktu dubbii eersaniif harreetti miidhanii gara pirogiraama itti aanutti isin dabarsa. Hoogganaa hawaasa Oromoo magaalaa Michigaan, hoogganaa hawaasa Oromoo Chicaagoo kan Michigaan obbo Zayad, kan Chicaagoo obbo Jamal Mahela yeroo takkasee jiran dhugaatii aansakaa kanneen nu dabarsa. Zayad yeroo takkasuu. Jamal Mahela biyya jiru na fakkaatee garuu aansa dabarsee aansa inni dabarseessan isin dabarsina. Waltajjii immoo akka keessummoota Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Semua kalian sekarang dari kami. Sila abang aku itu sila so kami dulu sudah tebarena. Atau kalau awas Oromo Chicago. Dan masuk di start cara mungkin kesini itu galatoma. Organisasi kena Obbo Baqqalaa Garbaa fi Obbo Jawaar Mohammed baga Rabbiin hidhaa diinaa jalaa isin baasee qaama Oromoo argisiisee kan ija keenya arguu keenyaan gammachuu kan keenya guddaadha. Rabbiin galanni haa ta'u. Waa'ee Chicaagoo gaafa jalqaba Ameerikaan seeta wayii dhaqe maqaa isaa seetiin barbaada. Amma magaalaan ani irraa dhufe guddoo waan taateef amma seeta sallaalee qalbiin xiyyaas maragee na dabnalle eegas sila Ameerikaan jedhamtu tamii walii jedhamtuma bitaa mirga lallaaluu eegale. Eegas gara Mishigaan kana dhufe ilmi keetii tokko gara ijoo dubbiititti waggaa deebi'u. Namni as keessa jiru kun hundi waa waggaa lamaan dabran keessa taa'e sirriitti. Namni ati beektu
namni ati tumsitu, namni ati tumsitu, namni ati amantu yoo si gannu, yoo si waakkatu, yoo eenyummaa ofii waakkatu, yoo saba ofii waakkatu arguun baay'ee tokko nama gaddisiisa. Hedduu nama gaddisiisa. Akkasitti dhumne yoo yaadatan bara 2017 keessa aboo yaa Jawaar nu dhiisii wayyaaneen nu haa gargoomsitu jedhaa ture uummanni yoo yaadatan. Bakka nu dhiisi gahee gabrummaan wayyaa ilmaan duraan fichisiisinii hin gayaa dhaabii qabsoo kana gahee sadarkaa jedhurra gahe. Gaafa hooggantoonni Oromoo kan biyya keessa jiran akka Baqqalee Garbaa fa'aa lubbuu isaanii aarsaa godhanii ilmaan isaanii duubatti dhiisanii uummata kiyyaaf jedhanii hidhaa seenanii hidhaa keessaa uummata hooggananii warri as jirullee akka umriitii fi miti akka kennaa rabbiitiif qabsoo isaanii irratti cichanii wayyaaniin daaraa taate rabbi daaraa isii daawwatamus. Rabbi daaraa isii daawwatamus. Namni waan facaafate haamata. Waan facaafate haamata. Sanbira dabarree gammachuu akka wanni ni dalagaa ture waan biraa ture jechuudha. Maraafuu akkasiin kanatti xiqqoo wantoonni garaagaraa waliin nama godhamanii islaamaa haasa'a. Rabbi waan dalagu kana hunda akka eeguma dalaga. Kanaaf yeroo hedduu namni waa'ee seenaa Nabi Yusuf kaasa. Nabiyullah Yusuf Quraana keessatti seenaan isaa beekamaadha. Baay'ee keessatti illee seenaan isaa beekamaadha. Obboleeyyantu boollatti darbe. Akkasuma obboleeyyan boollatti darbitee Arabni immoo boollatti hin darbine achi keessaa baasee mootii godhee an akkamatti asii achi ilaalee argaa akka jaritu mootii taatu Rabbi Mahamud keessoo. Ibadah deemanii garuu aamsa dabarfatanii aamsi isaan dabarfatanii keessummoota nama raafuu kan waltajjii kanarratti argamtan waltajjii kanarratti argamuuf yaaddanii sababa akkasumas keessummoota keenya kan isteeta biraarraa dhuftan kabajamtoota keessummoota keenya obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Jawaar Mohammed hundi keessanuu baga nagaan dhuftanii turtii gaarii isin haa ta'u jedhanii isin hawwanii aamsa kana dabarfatanii. Itti aansee yeroo takka hamilee guddaan adde Seenaa Jimjimoo Chicaagorraa Durdeemtuu Olaa Oromoo Legacy Leadership and Advocacy yeroo takka isteejii irratti aamsa qabdu yeroo takka hamilee guddaan naaf Jirtu Oromoo. Jirra. Baga nagaan jiraatanii Rabbillee baga guyyaa kana walitti nu deebisiisanii jedha. Akkuma dhageettanii keessatti kun warroonni karaa fagoo irraa dhuftan olloota keenya Mishigaan warroonni as keessaa dhuftan warroonni sagantaa kana midhaagsitan keessatti dubartoonni hammam akkasiin galeeffatee fudhatuun beeku. Iddoo galatoomaa isin jedha. Anillee akkuma warra kaawwanii warra karaa waggaa tokko cinaa hiriyoon dhooge yaadaan maraache ofollaallee halkan takka takka hin boonnaa silaa akka fedhii kennaa otoo bakka jijjiirre jennee yaannaa. Jarri namaa ol ta'anii otoo hin ta'ini mara jarri beekan kanatu karaa keenya jennee warra mataa keenya dhoofsisaa turanii Rabbiin bagaasitti walitti nu fidee isin jedha baga nagaan baatan. Dr. Mohammed ka jedhe waa'ee oolmaa irraa xiqqoo dubbadhu jedhe taayitaa kanarratti kennee jira garuu akkuma beenu hadha guyyaa oolmaa irraa dubbisee dubbatu hin ta'in guyyaa warri kalee hiriyoon dhoogee guyyaa warri kalee bakka jijjiirra jennee kanarratti bal'inaan haasa'u waan ta'eef kenna kana xiqqoo gabaasee xiqqishuu dubbadhee carraa kana dabarsu hawlaattiin dabree jira. Waggaa lamaan kana keessatti bu'aa bahii kan isin beektanii
isin beekne keessa dabarsine. Akka ollaatti yoo gaafni dubbadhee jedhe bakki nuyi taa'ee jiru including White House, including European Union Human Rights Council barruu resolution akka biyya adda addaa kan darbe keessatti akkamitti qabxiin Oromoo itti gale kaleessumti maqaa Koongiresiin Portland Oregon dhagaa barreessee jira jedhanii jedhamu. Sagalee keenya haadha barruu yookiin arguu abaattan malee xurree keessa deddeemtan karaa keessa dabarre kana dhageettii Oromoon argette kana yeroo jalqabaatiif yoo biyyu ol ka ta'e sababa dhaaka ta'ee ture. Biyyattii sanii qofa otoo hin ta'in gaanfa Afrikaatiif illee nageenya Oromoo keessa akka jiru warroonni kalee mootummaa har'a aangoorra jiru kanaaf xurree baase warroonni sun gariin akka jiru gariin bosona akka jiru gariin akka du'ee jiru mootummaa Ameerikaatti dubbattee dhageettan gariin gurra keessanii. Kan dhugoone harki 99 qabxii 9 yoo ta'u baatee keessa jira. Yoo maal jettanii kadubatti jiru kana otoo hin ta'in akkuma beektanii mammaaksa tokko ka jedhu dhukkubni yoo keessa jiraatiin ka alaa homaa siin godhuu jedha. Jijjiiramni ka dhufu keessaan malee alaan qofaan keessattuu keessaan guddaan dhufee jira. Jijjiirama mootummaa ilaalcha mootummaan addunyaa keessattuu mootummaan Ameerikaa ilaalcha Oromoo irraa qabu haasaan haasa'amu barruuleen bahu even sometimes directly ta'uu baatee jedhee gocha nu goone gocha isin gootanii jechuudha. Sandabree fakkeenyaaf eenyuma kana torbaan lamaan duratti naannoo Oromiyaa keessatti namni 70 saba afaan Amaaraa dubbatamu jedhu ajjeesanii jiranii beektan. Oo yaadattan taate waggaa lamaan dura warri kun yeroo Haacaaluun du'ee warri kun hidhamee jedhee nuti hiriira baanee naftanyoonni akkamitti garagaltee addunyaan marti akka waan Oromoon bineensa ta'etti naheetiin dulaalee jedhe. Hatta ammoo namni 300 du'ee Koongiresiin Ameerikaa kondaan hin goone. Very mildly suuta jedhee ilaalee jechuudha. State Departmentiin godhee kanallee maa bakka godhee qofatanna. Kan qofaa miti otoo jijjiirama guddaa godhuu baannee jenne akka warri aangoorra jiru boolla nuti qoteefi numa kanaanii deebi'anii seendaan numa kana aangoo nutti finne kanaanii inu ammoo warra nama nyaatu warra amantaadhaan warra gandaan nama godhuun fakkeessu godhaa yaalaa turanii isin agartanii wajji dabarsinee jiranatti fakkaate. Ijoolleen keenyallee bosona Oromiyaa keessa jirtu jaallattee bosonni itti bareedee otoo hin ta'in mootummaan qabsoo Oromoo kana dhiibee fidee jedhee warra kanatti dirqisiisee baasee jedha. Warra sanillee hin wallaallu hin dagannu jechuuti jedhama. Kanneen irratti qabannee mootummaan kan warra fakkaatu ammoo akka ijaaree nutti baasee jiru quba keettanii adeemtanii jirtan warrummaa waan ta'eef maaliif nu fokkisuu jechuudha. Oromoon karaa maraanii nyaatamaa jira. Asiinillee kennaanillee achiinillee aragaanillee nyaatamaa jira. Akka saba Amaaraa warra faannoo jiran keessattuu jechuudha. Kana jijjiiruu waa hedduu godhaa jira. Hopefully wanni go'aa jiru mul'ataa jechuudha. Kana keessatti waggaa lamaan dhufe kana keessatti waa lama hedduun argee jedhamu. Inni tokko gahee Oromoon hangam ofitti garaa akka jabaatu qabiinsa Oromoon cabbisa irratti hangam akka inni harka keessaa qabu argee jedhe. Diina kamba fagoo irra keenya keessa nu beeku tuffii qofa otoo hin ta'in yoo nu ajjeesu bineensi nu nyaachisaa ture. Empire diiguuf yaallu jibbinu tana keessatti gaheen Oromoo hangam akka qabu nutti mul'isee jedhe. Garjabeenyi maatii keenyaa garjabeenyi gammachuudha. Gara kaaniin ammoo waggaa lamaan kana keessatti carraan argatee saba addunyaa qofa otoo hin ta'in saba Oromoo keessatti kan hin argee jedhe. Sometimes tokkummaan keenya tokkummaa kaayyoo otoo hin ta'in jibbiinsa namaarraa walitti tokko ta'an. Walitti jigiinsa nam tokkooti. Akkamitti isa qoqqisna akkamitti isa laaffisna tokkummaan keenya tokko ta'anii jenna. Gara kaaniin ammoo karaa nagaa jennee dubbanne jenna.
yaadatta taatanii waggaa lamaaf dirqama karaa nagahaa malee karaan biraan jiru jedhaa ture warrooniidhaaf kafaa uummatuu jedhanii maafi yoo jettanii tokkoffaa karaa nagaa jechuun karaa ciisanii teettee ture karaa dhibbaa oli karaa waa dalaguu qabda sanii dalaguu qabnaa jechuudha. Maaliif jenne karaa nagaa sitti fakkaata? Diinni nu keessa jiru diina kareetii miti. Diinni nu keessa jiru diina qawwee qofaan ajjeesee baasuu isa diina nu keessa jiru qaama keessa jiru kaansarii summiidha. Diina kana ammoo achiillee kan du'aa jiru asiillee kan ajjeesaa jiru keenya yoo ta'e keenya waan ta'eef dirqama waliin teennee dubbannee mala gachuu qabna. Diinni kun ammoo nu ajjeesaa jira keenyuma dhugaa nu ajjeesaa jira gaafii hin qabnu garuu hoo ka beekuu qabnu warri aangoo irra jirullee ka beekuu qaban ka ajjeesaa jira ilmaan ofii obboleeyyan ofiiti. Garuu qabsoon kun itti fufi malee tasgabbii Itoophiyaadhaa fi naangaanfa Afrikaatiif illee dhufuu hin danda'u. Kanaaf yaadatan taate naashinaal daayaloogii waggaa tokko cinaa ol waggaa tokko modern haa fayyadu jechuudha. Daayaloogii jedhanii dubbatan. Akka jarri yaadanii fi mootummaan Ameerikaa akka indoorsii godhu barbaadanii turan. Indoorsiin goone riizalti goone sababaan isaa maali? Keessattuu lola noonsan irratti haa qabbaneessuun haa karaa balu malee lola inni Oromiyaa keessatti godhaa jiru hidhaan uummataa akka itti fufe uummata Tigree qofaa miti keessattuu uummata Oromoo xalayaan kalee bahee ture san mul'isee jira. Gabaabinatti yoo isin jedhu jijjiirraa guddatu dhufaa jira. Ani ammallee burjaajama kana keessatti yeroo uummanni hamileen kenna galiin cabee jedhee galiin karaa deemaa jira kana irratti iftoomina nama mul'atee jira. Of course jalqaba irratti warroonni akka Baqqalaa warroonni akka Jawaar wajji waan jiraniif karaan keenya iftoomina jedhee naamee jira. Itti aansee OLA mootummaan Shimallisillee haa godhatu malee kan nuuf lolaa jiru bosona Oromiyaa keessa waan jiruuf hanga jarri sun jirtu yoomiyyuu tuffatamu jedhee naamee jira. Sadaffaa irratti ammoo mammaaka sadaffaa kanarratti bineensatu harree dura darbee jedhee harree tirfeetiin si nyaatuuf jedhee jennaani na nyaatni ani jaartii maaf godhaa dargaggeessa na duuba jira jetteen jennaan okee jedhee dura darbee jedhee dargaggeessa dhabee jennaan deebi'ee meessi jirtaa jennaan daduratti gartee qiliphaa abbaa ofii olattiin jedhee kan hin jedheefi addunyaa irratti Oromoon akka eenyu ta'e addunyaan illee Itoophiyaan illee yeroo jalqabaatiif yoo qabaate bartee jirti Oromummaan tasuma hin baddu. Kanaafuu dalagaan ollaa dalagaa biyya keessaa qofaa miti dhageettan ta'a. Ijoolleen keessan asitti dhalatteen waggaa 20 booda biyya kana kaatee bartee jirti. Abjuun keenya Oromoo biyya irratti dhalatee guddatee fi Oromiyaa warra boru biyya qabatu warra kanniinis ta'e akkamitti uummata Oromoodhaaf dalagaa yoo inni karaarraa bahe maaf Oromollee hin taane yoo inni karaarraa bahe yoo inni of sooromoo qofa ta'u taate karatti akkamitti deebisnaa kan jedhu poolisa irra waan dalaguuf ammallee dalagaan keenya jalqabaa ollaan kan dhaabbateef biyyaafillee warra biyya alaatiifillee isin jechuu barbaadee jira. Ammallee irra deebi'ee hedduun gammadee jira. Because akkuma isin jedhu waa sadan sannii fi of duuba ce'ee jenna. Warri na duuba keessumoonni kun waan eegaa jiraniif asumatti fixee jira. Hedduu galatoomaa baga nagaan dhuftanii warra afaan Oromoolee dubbanne my brother from Sudan. Welcome. Thank you so much isin jedha. Galatoomna keesseena hoggantuu olaa OLA galatoomii wanti kaayisuu geettanii hamilee guddaa ta'een obbo Baqqalaa Garbaa akkasumas jaalatamaaf kabajamaa obbo Jawaar Mohammed yeroo takka sirrii naasii maqaanii Come on. I know.
Kalau mau sudah dulu ni. Ay, kasi itu dah tapi tak kau itu ni. Dulu dari ini panji akan jalan boleh suara. Insan mana kau baik. Ini lah apa kali itu dari ini. Chicago. Iyo dulu jadi umat aja dulu. Bara orang Yuli lagi tengah itu. 2006. We are getting old, man. 2006. 16 years ago, we had 16 years ago. It happened to be in the first town where we raised money. This community gave me the first money to do something for all people. Saya nak dapat boleh tu kan? Badal wang kan? Punya lagi tu. Abdullah. Abdullah, you know he was older than today 60 years. Bukan bukan. I was shocked because biar agama, biar pura lalu sepakat. Amo la woman di demo dole na tengah itu. I was shocked. I said, really, another brother. Ati Iswami na ni. But then I realized how old I got, how young he got. He was not really good. Ako hindi barasa mo rin, parang may kapit. Para bakarlaban, wano dekyo yung bisa ni bakarlaban ka mo may nito. Usne talagyan niya lang ng donation, so kana kumana ka busuf. Yan lo kasi ngafan nu, ati uke mga sheka Kamal Ibrahim Lemoni ho tu ne. You are generally not to believe in us. Malagan ni kamu. You believe in us. Yole tu oman ti. Oma bufti. Lo nyate le tinalo batu loga ni mu hati hati. Tapi luar dari lagi sediakan suruhnya sini, dengnya sini, orang kasih nama ke sabah itu. Saya nak ada yang lagi ada dua sanggati. We focus on building individual capability. Kayak mana kamu? Mata udah Indonesia punya dua udan deh, one dan deh. Salah kan ada hujan. One dan kamu rumah sana di, kamu jadi sana di. One jadi kalau hujan, jadi kamu boleh try. Rumah sana kalau kau gaya ini, hujan tu. Warna barat sana hujan jatuh lagi. Lagi kita itu lagi kita boleh saya nak untuk sama itu. Many of the people that want to do that, अच्छे सब है karena investment di कैसे di dalam bandi buah busa juga itu. Ega como berkata tadi ni, kayu kita sudah ada betul. Buku dalam mereka kita sudah berarti mana kaya dia laju gam undan gua dapat juga sesuatu hukum masa sense halkan ini ya socong orang kes ages mormi sigura betul advokasi sigura betul umat kayak dia kes itu family betul kan nuru beliau kayak mana dia kayak itu kayak family betul beliau karena isi gala deva tu rusne gala tu man janna kalau mata hari mungkin ya kayak sejuk hal ganti sisa nama yang desu san wali sini pun ni malik aja ya ada mata kayaknya dia sini ya ada keseri suatu warga dia kau proses deh ambilin mani kayak itu अब सो गए हैं तमाम बोधन सिर ना लगा उड़ रहा बूढ़ने अब मनूदा बढ़ती नू 50 हिला फज्जे चार सामी चुर रहा आप बता
sabaaf sablammoota wajjin walirratti gaarreeffachuu nafee rakkoolee jidduu jirtu mariidhaan furanne sirna federaalawaa dhugaa dimokiraasii dhugaa jaarraa kan jedhu uummanni Oromoo uummanni biyya sanii akka bara 2008 milkaa'ee gammadee hin beektu. Yoo yaadatte yeroo lammaffaa biyya dhufan itu kan kara darbu. Haalli sun garuu bifa adda addaatiin jijjiiramee har'a namni keenya dimokiraasiif sirna federaalawaa hawwuu nafe uummanni keenya bilisummaa hawwuu nafe bilisummaa leegarii ta'e duwwaayee dimokiraasii dubbachuun leegarii ta'e mirgi jiraachuutu wabiin jiraachuu uummanni dhabee jechuudha. Jeequmsi wal waraansi hammaachuu irraa kan ka'e akkuma agartan kana duumessa hamaa haala hamaa uummata Oromoo hawaasa Oromoo biyya sanii irra dhufee jira. Waan kana keessa gumaanni keenya maal ta'uu qaba jennee ogalaallu akka paartii lola kana mormaa tureetitti ammas falli biyya sanii baasu karaa qilee kana nu buuse karaa gaagama kana nu buuse karaa hammeenya kana keessa nu buuse irraa duuba deebi'uudhaan humnaan wal cabsuu yaaluu dhiifnee warra wal mari'achuutitti deebi'uu barbaachisa. Kanaafuu akka paartii qabsoo nagaa irratti hirmaatee jiruutitti mootummaan karaa badiirraa deebi'ee qaamolee hidhatanii isaan falman hunda wajjin waliin mari'atee lola erga dhaabatee booda nus dabalatee warri biyya sanitti gurmoofnee dantaa siyaasaa tarkaanfachiisaa jirru hunda walitti dhufnee sabaa fi biyya baraaruun yeroon isaa amma jenneet kan socho'aa jirru. Kun maal akka ta'e egaa bakka hundatti haasaa waan turreef kanaa soon immoo mana keessa akka hin ta'e intarneetii waan dabruu koo qabda. Nu ammas wanni dhaabnu irra caalaa mariitti deebinaa biisuu gaagamaa maa keessa jira. Uummanni keenya rakkoo nageenya rakkoo dinagdee rakkoo hawaasummaa hamaa keessa jira. Kana keessa baasuudhaaf sirriitti itti yaaduu barbaachisa. Tasgabbaa'anii itti yaaduu barbaachisa. Fala barbaaduu barbaachisa. Falli sun immoo karaa balaa asii dhufee karaa haaraa barbaaduu barbaachisa. Yaadna kanarratti alakaan biyya siyaasa irra deebalee booda irra jireessa yaada sirraa fudhachuudhaaf yaadni soo jiraate yaada sirraa fudhachuudhaaf carraa isinii kennina. Imalli godhaa jirru gara boolabbiitti deemaa jira. Magaalaa tokko lama qofannu hafe. Kanaaf carraa isinii kennina ammaaf obbo Baqqalaa kan kennu. Akkam jirtu? Baay'ee suutan fakkaata. Yeroo sadaffaa bindu fudhate fakkaata gara Chicaagoo kana. Galmi harka keessatti wal geenyeeffatu xiqqoo isa turu suuraa tokko waan xiqqaatee natti mul'ate waan itti ta'e beeku. Lakkoofsi namaallee baay'eedha garuu inni wal geessa. Waan xiqqaatee mul'ateera. Yeroo yoo galma mataa keessa dhiiraa jallee galma kana caalutti nu waamtu deeman adda addaa. Warri biyya taasisu warri biyya keessa warra galaanuu warra waan beeka ta'u galateeffachuu hin dadhabne jechuudha ta'e ijaanuu wal arguu dadhabne. Mootummaan nama jiru ijaanuu wal arguu lama taanee sadii taanee ta'ee waliin haasawuu jiru isin carraa qabu. Biyya nagaa keessa teessanii akka kanatti barcuma gaarii irra teessanii konkolaataadhaan dhuftanii midhaan nyaatanii bishaan dhugdanii mana keessanii baatanii utuu birratiin utuu sadaatiin nu dhaggeeffatanii gaaffii gaafatanii waan barbaadan jettanii deemtanii galtu. Biyya sana keessa wanta akkasii danda'amu. Isa gaafa sin beekanii sana deemtu dhiyeessu. Biyya sana irratti kan fudhatanii argitanii akka gaafa dur dhiistanii dhuftanii sanatti hin argatan. Nama sana akka duriitti argitan
Kolfi gammachuu hin jiru ijoolleen daa'imni akka ijoollee keessanii kana taphatan biyya dargaggeessa. Wanti nyaata hin jiru waan biraan hin dhiisan. Wanti uffatan hin jiru. Ilmaan boruu jechuun akka durii gammachuu jechuun miti abaara sanitti fiduudha. Wanti afaan gahaa hin jiru, wanti nyaachisan hin jiru, wanti uffisan hin jiru. Wanti ittiin mana barumsaatti ergan hin jiru. Nagaan hin jiru. Bakka dhugaatee deemtee galchiisee namni beeku hin jiru. Yoo ilaalu ilmi gaafa qabu silaatiin gammadu yookaan hojjetee baratee wayi tokko naafidhaa yookaan fuudhee gaa'ela qabatee maqaa waamsisaa akkoon argaa waaqayyoon argaa waan akkasii jedhama. Inni wanta akkasii jedhama. Ilma gahuu jechuun rakkoodha. Manatti hin dandeessan mana keessanii kun silaa fidanii dhufanii fudhatanii ajjeesanii fidanii balbala keessanii fidatu waraabisa nyaata. Waan akkasiitu jira biyya keessa. Isin warra carraa qabdaniidha. Waan gumaachitanii waan gootanii isin bira dhaabbatanii galatooma fayyaa ta'aa isaanii jechuudhaaf dhufne galanni keessanii badii waan gochaa turtan hundumaa fayyaa ta'aa. Hiriira ba'aa turtanii maallaqaan haamleedhaan yaafannoodhaan waan adda addaatiin bira dhaabbachaa turtanii bookasiidhaan gargaaraa turtanii kanaatiif galatooma isinii jechuudhaaf jennee nullee warra carraa qabu sana keessa jiru. Warri biroonni asin ga'eera guyyaa har'aa kana argina kan ijoollee xixiqqoon dhugatii guyyaa kana nagarre akka ba'an itti amanii mirga isaanii falmatanii kufanii yookaan immoo mana barumsaa dura qabee hin galin hafanii yookaan bakka tokko ga'anii hiriyaa isaanii dura ga'anii tun deebiin hafanii nuyi warri carraa qabu hidhamnee hin hiikamuun iyyuu sababii carraa qabnu waaqayyoon nu gargaareeti malee nama meeqatu nurraa kufe nama meeqatu nurraa kufe gaafa nuti hidhamne galgala nama meeqatu du'ee mure gaafa sana biyya sana keessatti duutii akkuma dubbachaa as geenye lakkoofsa nama meeqatu nama xiqqoo waan xiqqoodha soddom xiqqoodha afurtama xiqqoodha jechuun jalqabame amma dhibbaan lakkaa'uu jalqabame guyyaatti nama du'a nama du'a jechuun waa jechuun biyya sana keessatti waan biraani yeroo galata galfannu namoota as jiran duwwaa miti namoota kanan isaanii baduu hin qabne hedduutu jira. Yeroo nuyi mana hidhaa turre aktivistoota jechuun hin beekne achuma keessa ta'ee quba qabu. Waa'ee keenya dubbachaa turan, miidiyaalee adda addaa dubbachaa turan, falmaa turan, alaabaa barreessaa turan, waan adda addaatiin nu bira dhaabbachaa turan. Aktivistoonni kun amma har'a mul'ataa hin jiran, argamaa hin jiran. Maaliin isa ta'u, sababii maaliin isa ta'u galanni isaanii garuu guddaadha. Guruu hidhamne tokko isaanii mana rafanii guruu galata nama balleessuu sirrii miti. Galata nama nyaachuu sirrii miti. Warri har'a sagalee isaanii dhaga'amne eenyu fayyadu callisee taa'aa ture yeroo sana. Hundumti isaanii gurbataa ture. Hundumti isaanii akka Oromoo yaaddaa ture. Waan danda'an hundumaa hojii isaanii dhiisanii raawwachaa ture. Har'a garuu hin jiran. Nutti muufatan isa ta'u. Waliisaanii tuubatanii isa ta'u garuu hin nageenye. Nullee galateeffannee hin beeknu. Garuu cubbuudha. Isaanii hin galateeffateen hafuu jechuun cubbuudha dhugaa cubbuudha. Maqaa isaanii tokko tokko nutuu oomne hin dandeenye. Nu biraatti hin hafne. Mana isaanii hin bunne. Abbii keessa dhaabbatanii eessa dhaabbatanii isin biroo bu'anii aadaan adda addaa dhageessisaa hojii isaanii dhiisanii hojii hin turan. Galanni isaanii guddaadha malee. Dabalee miidiyaalee yeroo sana miidiyaan Oromoo jedhamu hundumtuu waa'ee keenya dubbataa ture. Waa'ee hidhamaa dubbataa ture. Har'a immoo jiran lollee isaan bira dhaqee galateeffannee hin beeknu. Cubbuudha, badiidha, dhugaasoo dubbanna. Eessa jiru miidiyaaleen Oromoo kana eessa? Akka lollee akka OMN irratti baanee dubbatu kana isaan irratti baanee dubbatu hin beeknu. Garuu cubbuudha dhugaasoo tumaati. Miidiyaaleen Oromoo kan afaan isaanii qabatanii jiran yeroo sana hundumti isaanii nuuf falmaa turan. Hundumti isaanii sagantaa isaanii karoora isaanii tokkoffaa godhanii kan iyyaa turan. Kanaatiif ammallee bakka jiranitti yaa dhaga'amu sagaleen keenya galanni isaanii ta'a ammallee galata guddaa isaanii ta'a. Isinillee gara fuulduraatti kanuma amaleeffachuun barbaachisaadha. Waan galanni ta'uuf qaama galanni ta'uuf galata kennuufiin barbaachisaadha. Karaa biraatiin yeroo dubbannu dhaabbileen adda addaa gurmaa'ina adda addaatu ijaarame eegasitti fakkeenyaatiif ka boleettiin keenya seenaan gaggeessitu isaan booda kan ijaarame
Isaan kun hojii isaanii dhiisanii baay'een isaanii hojii mataa ofii qabu. Garuu geejjiba ofii isaanii danda'anii, baasii isaanii danda'anii, maal godhanii kan itti dadhabaa turan, kan yeroo isaanii itti balleessaa turan jiru. Namoota kan akka qabsaa'otaatti namni ilaalu jiru. Garuu yeroo tokko yoo isaan dhufanii akkas gochuudhaaf jenna akkas nu godhaa yoo isaan jedhan illee akka nama waan biraatiif deemuutti illee yeroo nuti lakkoofnu illee jira. Garuu galata namaa balleessuun sirrii miti. Nama Oromoof qabsaa'u, nama saba isaatiif qabsaa'u, nama mirga dhala namaa guutummaatiif qabsaa'u bira dhaabbachuun barbaachisaadha. Asiisa ta'u, achiisa ta'u, eenyusa ijaaru, eenyusa ijaaru. Nama mirga namaaf falmu bira dhaabbachuun galata galfachuun siif ta'a galanni jechuun barbaachisaadha. Seenaa galanni siif haa ta'u. Warri biroonis hedduutu jiru, dhaabbilee hedduutu jiru. Gurmaa'ina sadarkaa addunyaatti amma koominiitiin Oromoo warri Austraaliyaa, warri Awurooppaa irra jiran, US kana keessa kan jiran, Kanaadaa kan jiran wannoo tokko qabu, jaarmiyaa wayii tokko qabu. Isaanillee amma humna isaanii hundumti isaanii bakka jiranitti jaarmiyaaleen Oromoo hojii hojjechaa turaniiru. Kanaafi jaarmiyaalee kana hunduma isaanii galateeffachuu barbaadu. Amma gara xumuraatti sababii deemnuufi nama hambifnullee hin qabnu. Akkuma tokkoon keessan galata qabdan miidiyaaleen kunniinis, aktivistoonni kunniinis, jaarmiyaaleen adda addaa sadarkaa kamitti kan ijaaramanis keessumaatti immoo biyya kana keessatti jaarmiyaa baay'een yoo ijaarame akka hamaatti hin ilaalina, akka gadheetti hin ilaalina. Gaariidha ijaaramu, baay'ee isa ta'u. Waan dandeessaniin bira dhaabbadhaa isin, gargaaraa isin. Mee yaadi kee maaliin? Maal hojjette? Akkamittiin ijaaramte? Maal gochuuf immoo karoora qabda jedhaatii gaafadhaa. Yeroo biraa immoo yoo gargaartanii itti ta'e immoo yeroo biraa isin gargaarree turre. Isinoo sochii gochaa hin jirtanii maal hojjechaa jirtan? Jabaadhaa. Yoo isaan hojii hojjetan jabaadhaa. Yoo isaan hojii hojjechuu dhiisan immoo lakkiin gaa. Bu'aa isaan argine. Isa bira dhaabbanni yoo bu'aa isaa hin argine. Jechuun barbaachisaa. Dhaabaa abaluutu ijaaree, abaluutu keessa jira, abaluutu jiru, abaluutu hoogganaa, abaluutu jedhina. Dhaabaa Oromoon ijaartuu hundumaa keessa dhaabbadhaa. Gargaaraa. Waan fedhisa ta'uti gargaaraa. Tumsaa yaadaan bira dhaabbadhaa. Nama tokko duwwaan ilaalina, qaama tokko duwwaan ilaalina, paartii tokko duwwaan ilaalina, bakka tokko duwwaan ilaalina. Akkuma faranjiin jetteedha asiis. Kana keessaatii kan bahu na hin beeknu. Kan jabaatee bahu jabeessaa deemna. Isa fooyyee qabu fooyyee godhachaa deemna. Nama jabaa keenya immoo jabeeffachaa deemna. Yommuu inni ol ka'u miila isaa qabnee gad harkisuurra gargaarree kana gochuun kee gaariidha. Kana gochuun kee immoo gaarii nutti hin fakkaatu. Kana jabeeffadhu jedhanii gorsaan bira dhaabbachuun wal cabsuu, wal abaaruu, wal irratti duuluu, gamaa gamana dhaabbatanii dhagaa walitti darbachuurra bifa kanaatti wal bira dhaabbachuu. Yoo namaa ta'uu dide kan dhaaba sanas haa ta'u, kan nama sanas kan gurmuu sana yoo yaadi sana namaa ta'uu dide, adeemsa yoo namaa ta'uu dide, callisuun gaara. Callisuun qofti gaara. Ani kana keessa jiru, homaa siin kennu, homaa siin godhu, homaa sitti dubbadhu, ati akka beektu ta'e jechuun gaara. Oromoo irratti hin duulina, hin barreessina, hin dubbatina. Sooshaal miidiyaa irrattis baatanii walii keessanis waliin cabsina, seenaa walii hin tuqina. Waan an godhe yoo jiraate akka nama tokkotti ati kana gooteetta. Waa'ee haadha kooti, waa'ee abbaa kooti barbaachisaa miti. Waa'ee lafanitti dhaladhe, waa'ee amantii kooti barbaachisaa miti. Waan an hojjedheen nama daalaa, waan an dubbadheen, waan an barreesseen, waan an godhuun adeemsa gooteen nama daalaa. Nama hundumuu bifa kanaatiin madaaluu yaala. Waan biraa hundumaa irraanfadha. Bakka kamii isa dhufu, eessatti isa dhalatu, amantii maaliitti isaa amanu, umriin isaa maal isa ta'u, abaratu isaa dhiisus maal godhe, maal jedhe inni jedhu duwwaan gaala. Ilma eenyuuti, intala eenyuuti, haadha manaa eenyuuti, abbaa manaa eenyuuti jechuun barbaachisaa miti. Kun hundumtuu barbaachisaa miti. Yaada keenyaan wal madaallu, nama yaada isaa nuu ta'e biraa dhaabbannu, dhaaba yaada isaa nuu ta'e biraa dhaabbannu. Kabiraan immoo maal goona akkuma nama jedhee callisuu homaa sitti hin kennina, hin abaarinaas, asii hin baay'isa, achi hin baay'isa ittiin jedhina callumeedhaan dhiisa. Kun adabbiidha ofuma isaattiyyuu, gaadha kunumtiyyuu. Adiraama keessan walitti hin duulina. Isa ormi nu salphisu, ni ormi nu irratti duulu iyyuu nu gaa walii keenya irratti duuluu haa dhiifnu, wal salphisuu haa dhiifnu, wal abaaruu haa dhiifnu, wal fudhannee cabna malee wal fudhannee sayyuu gahuu hin dandeenyu. Sababii kanaaf
ishee kana duwwaa akkasitti yaadanii gaafachuu barbaada. Karaa biraa saba keenya irratti duulli jiru duula hedduudha. Quba qabdu hundumti keessan waan haaraa waan ani isinitti himu qabu waan. Saba Oromoo kana akka waan bineensaatti akka waan inni nama nyaatutti addunyaa biratti akka kanatti agarsiisuu barbaadu. Fakkeenya gidduu kana taa'aa jiru yoo isinii fudhadhee waa'ee qubattoota Wallaggaan qubatanii jiraniiti. Qubattoota kuni dhuggoo isaan qubatan warra qubachiisan keessaa tokko ani ofii kooti. Warra qubachiisan keessaa xiqqootaan naa kenname qubattoota 50 maatii 50 qubachiisi jedhamee naa kenname naannoo sana kan qubate 500 oliidha. Xiqqoo sadiitti fakkaate nama xiqqoo miti kan qubate. Guutummaan immoo biyyuma buqqa'ee dhufe jechuu dandeessu. Kanaaf hojjetaan mootummaa hundumtuu tokko tokkoon kennameefi kan yeroo sana qubachiisu. Akkamitti qubatan beektu? Gaafa dhufan adeemuu hin danda'anii konkolaataa irraa bishaan ittiin bu'uu hin danda'an. Konkolaataa irraa nutu baatee buusa ture. Bishaan qopheessinee eenna ture. Nyaata qopheessinee eenna ture. Godoon nuti ijaaree fi eege waan isaan irra rafan waan isaan uffatanii bulan waan isaan nyaatan waan isaan dhugan tokko tokko maatii isaaniif qootaan nu kennameetu bifa kanaatiin qubachiisu. Eega qubatanii immoo maal godhan? Horii fudhatanii hin dhufu, nyaata fudhatanii hin dhufu, meeshaa qodaa tokko fudhatanii hin dhufu. Waan hundumaa saba biyya sana jirutu qubachiisa. Nyaata isaanii kan danda'e, uffata isaanii kan danda'e, meeshaa isaanii kan danda'e. Waan hundumaa kan godheef uummata iddoo sana jiru. Lafa isaa kan kenneef kan ofii isaa keessa qubachiise uummata iddoo sana jiru. Gaafa qonni ga'u qotuus hin danda'an waan ittiin qotanis hin qaban, sanyiis hin qaban, homaas hin qaban. Kun hundumtuu uummata naannoo sanaatiin kan kennameef. Kan sanyii kenneef uummata sana. Kan qonnaa isaanii, ooyiruu isaanii, maasii isaanii kan qoteef uummata sana. Waa hundumaa kan godheef uummata sana. Har'a uummata sanaan diina jedhu keessa dhaabbatan. Akka diinaatti lakkaa'u. Addunyaa biratti uummati sun diina ta'ee akka inni mul'atu gochaa jiru. Mootummaan kun. Isaan keessaatti namoota tokko tokkotti qawwee itti kenneetu shanii akkas godhi maaloo godhi jedhee akka isaan uummata naannoo wajjin bakka itti waliin akka isaan waliin galee bakka itti godhessu. Bakka tokko tokko akkuma isaan keessaa gidduu kana amma odeessi ba'aa jirutti ofuma isaatii itti hidhamee ofuma isaatii ajjeeseetu nama naannoo sana ajjeese yookaan immoo hidhattoota naannoo sana keessa socho'an ajjeese jedhee uummata sana bineensa godhee addunyaa irratti barsiisaa jira. Kan akkasuma qofa qabaatanii barbaada. Dhugaatu wal jijjiira biyya sana keessatti. Dhugaatu bada. Dhugaatu jal'ate seeratu jal'ate. Hamaatu gaarii fakkaate gaariitu immoo hamaa ta'e biyya sana keessa. Nama nagaa barbaadutu shororkeessaa ta'e. Shororkeessaa isa biyya diigutu immoo sabboonaa ta'ee mul'ata jechuudha. Namni dhugaa dubbatu hin jiru. Sirna kana keessatti wanti nuyi agarre waan guddaan tokko biyya sana keessatti wanti nuyi argine dhugaa waan jedhamutu bade. Nama dhugaa dubbatu hin argite. Jaarsolii biroo dhaqan dhugaan dubbatu. Jaarsolii jedhanii isaan fuudhanii deemanii yookaan eebbisaa jedhanii eebbisanii waraanatti nama bobbaasu hedduu iddoo tokko tokko. Inaaraaramin akkasii godhin dhaqee ajjeesi malee seera kabachiisi dhaqee ajjeesi jedhaniitu eebbisanii galakkisu. Abbootiin gala jaarsoliin abbootiin amantii akkas godhu. Mana hidhaa keessa ta'e yeroo kana ilaalaa ture baay'ee gaddina ture. Maal biyyi akkamittiin bada? Akkamittiin jaarsa dhaba biyyi? Akkamittiin nama amantii dhaba? Akkamittiin nama dhugaa dubbatu dhaba? Sirrii miti kun irraa deebiin deemsisu nama ajjeesuun eessaanuu nama hin ga'u nami jedhu akkamittiin ni beeku? Kitaaba isaan irraa dubbisan kan amantaa kan kiristaanaas haa ta'u kan musliimaas haa ta'u kan waaqeffataas haa ta'u kan amantii biraas haa ta'u ajjechaan sirriidha kan jedhu eessa jira? Kan akkamittiin itti himuu dadhaban kun sirrii miti nami jedhu akkamittiin dhibe? Kun cubbuudha nami jedhu akkamittiin dhibe? Cubbuudha kun waaqayyoo kan hin jaallatu rabbiin jaallatu kana dhaabii namitti jedhu akkamittiin dhibe? Biyya sana keessatti waa hundumatu iddoo gallakkise. Inni hojii hojjetu nyaatee hin bulu.
Inni immoo guyyaa guutuu nyaataa oolu immoo wayi tokko hin hojjetu. Inni saamu hojii hin hojjetu. Hojii hojjetu immoo hin nyaatu agabuu isaa bula. Ijoolleen akka buusee keessa oolu. Kana ittiin dhimma jeetii gamoo isheen qabsooftu akka diinaatti, akka bosonuutti, akka bineensaatti adamsanii ajjeesu. Inni ormaa biyya ormaatti inni dhufe akka biyya isaa keessatti mataa isaa ol qabatee deema. Abbaan biyyaa immoo mataa isaa gadi qabatee biyya isaa keessatti sodaataa baqataa jira. Waan hundumaatti iddoo gallachiisa. Waan hundumaatu gadi dhiiru. Waan biyyi sun keessa jiru kana jennee dubbachuu hin dandeenye. Akka itti dubbatamu jechuudha. Kana immoo nama biraa miti mootummaadhumatu godhe. Mootummaadhumatu godhe. Warra hattuu tumsa, warra hattuu gurmeessa. Warra hattuu wajjiniin bobbaa. Hattuu wajjiniin yakka hojjetaa oola wajjiniin. Isaanii jajjabeessa. Nama nagaatu du'a, sabboonaatu du'a. Shanii maaloo jedhanii nama basee ajjeesne isaan jedhanii shanii isinitti hin fakkaate. Shiftaan isinitti hin fakkaate. Warra qawwee baatu isinitti hin fakkaate. Sabboonaa nama of beeku sabboonaa du'a ajjeesu keessa deema. Kun dhugaa jiru. Sabboonaa kan jedhamu Oromoon biyya sana keessatti akkan argamne gochaa jira. Namni tokko ana jedhee ani sabboonaadha jedhee deemuu hin danda'u. Waajjira kamii keessatti kun maaliif kana ta'e hojjetan qaba shanee guutuu. Guddina argatan, jijjiirraa argatan, mana argatan, lafa argatan, hayyama argatan, daldala argatan, qonnaan qotan. Kanaaf sirni kun sirna biyyee jijjiiramuu qaba jedhee kan fayyadamu. Jijjiiramuu qaba. Kana tumsuudhaaf jijjiiramuu kana tunu shakkina. Kana tumsuu hin dandeenye. Mootummaa yakkamaa akka kana yakkamaa mootummaa yakkamaa yakka duwwaa kan promootu cubbaa duwwaa nama kan argisee deemu. Nama qulqulloota kan hin jaallanne, nama qajeelaa kan hin jaallanne, nama hojjetee nyaatu kan hin jaallanne, isa waliin dha'u duwwaa maal akka maal qotuuta qotuu hojjeta mana miidhaa si kennina, mana si kennina, kana si kennina, makiinaa si kennina jedhu duwwaa. Kana baatanii haafa waliin xumuranii baatanii deemu. Kana akkamittiin tumsuu? Kana tumsuu hin dandeenye. Kana wajjin dhaabbachuu hin dandeenye. Hin sodaatinaa. Kanaaf qabsoo keenya itti fuftamanii booddaa rakkoon jirtu guddaa. Waa'ee nagaa yeroo haasofnu Muusaa kootii keessa rabaabatan dhiyeessi, Muusaa mana keessaa ajjeesan dhiyeessi, hin dubbatin akkasiin godhe jechuu keenya. This is not just peace. Kanammi nama dhufee mana keessaa baasu magaalaa isaa keessaa baasu hin qabu. Anaaf keenya waaqayyo. Lafa sanarratti nama dhume anaaf keenya kan goote. Kan goote. Lafti sun kan goote eenyuun keenya. Warri amantii beektu. Waaqayyo ijoollee Israa'el lafa yeroo fide kun kana baloo waliyyuu kennaa jiru. Kennina dabarsitanii walitti kennaa jiru. Oromoo lafa keenya irratti uumamitti waaqayyo lafti sun kan keenya eenyuyyuu miidhu. Eenyu dabarsitanii kennaa jiru. Biyya tokko keessa hojjennu jiraanna. Seera biyya sanaa eenyu hojjennee irra nyaanna. Akkuma biyya ormaa dhuftanii kunoo asii biyya ormaa keessa jirtu biratti biratee sana bitan biratti kiraayii fudhatu. Malee kun kan fuudhe itanii achi baatanii dhaqanii akka cabsanii mana yaadachuu dandeessu. Hin danda'amaa? Mani kun abbaa qaba biyya. Oromoonis biyya sana abbaa biyya. Ormi maa jiraatan jennu, ormi maa kana godhan jennu, ormaan barbaannu jennu, diina ittiin jennu, hojjetee nyaata, afaan keenya, aadaa keenya qabatee, humna isaa gurguree, beekumsa isaa gurguratee, waan argatu irraa jiraatu. Garuu waan abbaa biyyaatti jedhee ati kan hin deemu. Mana kan biyya sadii keessa bu'ee kan namoonni kun fakkoota sadii barbaadu. Kana nuti dhufaa jiru.
ijamee lafa keenya wayii haramaa jira. Waraanni ittisa biyyaa nu ajjeesa, poolisiin federaalaa nu ajjeesa, manni akka Oromiyaa nu ajjeesa. Hundumtuu ga'uu didee daangaa ce'anii dhufanii meeshaa qabatanii dhufanii biyya keenya keessatti nu ajjeesaa jiru. Kana akkamitti jallisuu danda'ama? Oromoo jedhamu bakka Oromoo biraan deeffamu. Oromoo biraan deeffamu saba jedhee jiraachuu qabu. Seenaa keessatti jiraachuu qabu. Ta'uu danda'a. Biyya namaa weeraru mirga namaan tuqnu jenna malee kan keenya dabarsitee kennuudhaaf jechuudha. Wareegamuu ni qabu. Kanaaf lola jechuun kanaaf mijiba namaa qabu sabaa sablamii bira wajjin nagaa jiraachuu barbaada biyya keenya keessa. Biyya Oromiyaa jedhamu qabna. Saboonni biroon akkuma kana biyya mataa ofii qabu. Naannoo isaanii keessatti ittiin of bulchatan qabu. Akka federaalaatti immoo biyya tokko walitti qabu. Biyya tokko immoo walitti qabu. Biyya sun Itoophiyaa jedhamtee waamamti. Itoophiyaa kan jedhamu dhaga'uu barbaadu sin jennaan dhaga'uu qabu. Itoophiyaan jirti. Dhaga'uu barbaadu jennaan. Oromiyaa biyya keenya keessatti, daangaa keenya keessatti, lafa keenya keessatti, qabeenya keenya ajajannee biyya keenya ofii keenyaatiin of bulchina, aadaa keenya ni kabachiifanna, afaan keenya guddifannaa. Saboota biroo wajjin immoo Itoophiyaa jedhamtu tokko ijaarranii jiraannu wajjin. Akka biyya akka kun immoo obbolummaadhaan, walqixxummaadhaan, jaalalaan kan godhamudha malee kan gurguraa dubbatu, kan gurguddu, nyaata nyaatu duwwaa nyaatu, sirba sirbu duwwaa sirbi, nuyi jedhamee beeksisa akka kaleessa. Federaalisiimii biyyi jedhu isa akkasii isa walqixxummaadhaatti hundaa'e. Isa namni hundumtuu keessatti wal argu, of argu, eenyummaa isaa argu, eenyummaa isaa calaqqisu isa akkasii arguu barbaadu. Haijaaram kan jennus isa akkasii. Yaada kana warri jettan, yaadii warri jettan, murtufaa, gargaaraa, bira dhaabbadhaa, kutumsaa. Ta'u yaadii keessa warri jettan immoo waan tokko dubbatina akkuma ta'e dubbate jedhan isaanii isaa. Homaa suun godhina, horii suun kennina, nuna baarina, kana suun hin kennina. Walina baaru, walina baaru. Inteensisaa jedhee yaadan. Inteensis warri ta'e lakkinaan taane jechuun barbaachisa. Yeroo kana jennu amma biyya tokko yeroo deemtan iddoo tokko magaalaa tokko yeroo deemuu jettan magaalaan beekishee wantoo kana GPS keessa lafaan kaa'anii deemtu miti. Isheen yoo karaa taasisu yoo cufaa ta'e karaa nu cufaa ta'e diiganii nama keessatti jetti. Moo karaa biraas geessiti. Reroute. Reroute. Bakka deemuuf kaatan sana karaa biraa naannessitee asiinis cufaa jennaan gara deemu immoo sin naannessite achiinis cufaa jennaan immoo asiinis hin deemti garuu immoo sin geessite. Karaa isaatu adda adda malee kaayyoon keenya tokkuma bakki galma keenyaa mirga biyya keenya keessatti mirga keenya kabachiifnee biyya abbaa keenyaa ta'uudha. Kaayyoon keenya isa kan karaa kamiin yoo adeemamu kaayyoon keenya wal fakkaata. Kanaaf waliin abaaru nutu karaa deemu adeemu karaa kun tokkicha miti. Karaa sakamtu kutaadha, karaa sakamtu dhiyoodha, karaa sakamtu gadi baay'ee bobaa baay'ee naan baasisu. Karaa sakamtu immoo sa'aatii baay'ee irratti fudhatu baay'ee kan murteeffatu isinii. Lakki dhumanidhaan karaa lamaan asiinis gaa tokko asiin deemu yoo ta'u immoo karaa safaruu gaarii asiin deemu wantanis mirga keessan. Kanaafi karaa isinii ta'e hundumaa deeggaraa. Garuu waliin abaarinaa wajjala dhaabbatinaa waliin kuffisina walirratti hin duulina. Adeemsi keenya kana fakkaata. Yeroo biraa yeroo wal agarru bifa kanaatiin wal agarra jennee yaadnu Rabbi nu gargaara. Rabbi dhugaa wajjin jira. Waaqni kan warra qajeelotaati waan xiqqootiin injifannoo guddaa nuuf kennuu danda'a. Warri abbootii amantii taatan baay'ee keessan abbootii amantii ta'uu baatanii nu amantu. Rabbi jiraachuu amantu, Waaqni jiraachuu amantu. Du'aayii godhaa akkuma kanaan dura. Du'aayii keessan keessatti yaa Rabbi hamaan nuraa kaaseedha. Hamaan yoo akka ta'e hin beeku. Hamaan maal akka ta'e hin beeku. Dhalli beelaa hin beeku. Rabbi nuraa kaase. Hamaan nuraa kaase. Hamaan nuti fiidin jedha. Waan gaarii nuuf fidedha. Warra gaarii yaadan walitti nuu qabeedha.
warra saba kee jaallatan warra saba kee garaa laafan isaaniin walitti dhufu jedha tokko dhugoon isaanii jedha kana kadhadhaa rabbi fayyaataa galatoo. Galatoomaa keessanuu hamleemee yeroo tokko itti aansee sirna walaloo qabnaa. Walaloo kan qopheessitu hawaasa Oromoo Chicago keessaa hojii waaqootiif hawaasa Oromoo Michigan community keessaa Sufiyaan Duulee gara yeroo takka isteejii nu yaadda. In this poem, I try to embody our struggle and pain, but don't just take it from me. From this war and struggle, there is nothing to gain. Only a few lessons can be sought, for sacrifices can be taken for naught. The Oromos had fought for many years, and finally the guard was toppled, and the world was all ears. We said, oh joy, the tyrants have stopped, we have won. But a new prophet came, claiming to be of us, yet he was none. He promised peace and prosperity, yet it was all a ploy, driving the country with barbarity. And today honor those that fall. We keep memory alive, and they're not forgotten. We all remember that June night, when our child was outrightly killed, and we were all put to fright. His blood was spilled, breaking that image of fabricated peace. Turmoil, chaos was sealed and brewed, order was seized, and the tyrants jailed those who went against him, facing the great fear of his sin. We wept when it happened, yet it wasn't all. Mass annihilation caused many states to fall, turning everyone against each other. To which would it be a child within their mother. Then one day, among the ecosystem of riots, some prisoners were free. There's some resilience. We were taken by surprise. Could we have celebrated? Could we be liberated? And today, honor those that have fallen. We keep the memory alive, and they're not forgotten. But with all my fight for the truth, be ever so careful, even if your enemies call for a so-called truce. A tyrant has harmed us. The enemy has divided us. I warn you all to fall to the trap, as the enemy has done numerous attacks. For our leaders, don't be blind, no need for divide, simply unify. Do not be swayed by the oppressors who have chosen a horrible path, should they be met with anything less than wrath. Fight till the end. Don't you all remember the movements of the past? Don't wish those moments could have lasted. And to today, I implore you to join me. Defend your identity, don't wish to be free. For today, we all honor those that have fallen. We shall keep them alive, and they will not be forgotten. A message to the tyrants out there. We wish for a peaceful and prosperous future you are unfair. Bring the by Chalu, Abdul Jabbar, and others to justice. Free all political prisoners and stop killing innocents. Galatoomaa jedha. Dhiigni qeerroo fi qarree saba tokkummeessee walitti dhiyeessee saba gargar dhiyeessee gaafa qabsoo duraa hundumtuu hirmaate tokkummaa sabaatiin wayyaaniin bobbaate warraaqsi finiine mukkula shidee dhiigaaf lafeen cabee bu'aa jabaa fidee aarsaan qeerroo fi qarree teessoo qabatame jidduma kanatti taphni taphatame geemni argame kan jaarraa folakkaa waadaadhaan eeguudhaaf akka hin baane harkaa haqatu argame yeroo akka dansaa gammachuun simate hunduu alaa keessaa dhugaa dubbannaan walceela'uun dhufe waadaan sabaaf seenan mucucaatee kufe injifannoon dhume gungummii mudate jijjiiramni faarsan harkatti buufate akka jabaa fiigee qoffeen lafa seene qilee hamaa liqee laganuun hin ceene walirraa dadhaban taphataaf dabsiisaa kamaarshii qabatee dhoowwate qabsiisaa ofirraa fageesse qabsaa barsiisaa hayyuu sodaachisee irree agarsiisaa akkuma bubbuluun mancaa'e shufeerri sabni nagaa dhabee munkataa'e heerri seerri cabaa dhufee manguddoo salphise gootota jajjaboo kichuutti hambise
osoo hayyuun gorsuu aseen lolatti waadaa sabaa seene bulteen kophatti faaruun sobamee gammadee shubbise gorsa hayyuu didee gantoota dubbise yaanni nugusichaa ofumaa wal kibe soba hedduun dheesse dhugaa jalaa riphee akkuma kormaa ofumaa wal a'e dhugaa awwaalee sobaaf kufee ka'e warra qabsoo sabaan maasara aseeni osoo ooleen bulle dhankaakee maseeni dhugaa dheessee luunca ilaalatti lubbuu hobbaase quncisee dhukatti osoo ilmaaf eegu siyaasni rimeessa goota galaafate siyaasni cimeessaa wadhiituu eegale siyaasni jallate saani dhalaaf eegan rima garaagate warri maqaa sabaan ol guurate hiree afanfaajii uumee saba waliin dire taa'i jennaan mootiin taa'uu dide nagaa kuteesse biyya diiguu fide tokko hidhuuf tokkoof laate biyyoo gootota kuffisee haqaanfesse biyyoo daandii shiraatirraa hin deebine jarri arriffaa qaratee hidda baase dharri doonii jara kanaa hedduutu yaabbate dursee irraa bu'e kan dursee hubate sabaan kan taphate guddichi shufeera ka dursee hubate hayyootuma kana siyaasni summaa'e hacee galaafate hayyoota hidhee harkatti galfate hacaaluu wareege siyaasni rasaasaaf saafayaa hichuu lafaa kute qeerransa nagayaa gaafa haceen du'e dacheetu buqqa'e dhiigatu machaa'e biyyatu daddaaqe gootatu hidhame gootatu du'e hayyootu hidhame nagaatu dhabame biyyatu diigame oromoon deebi'ee guurame hidhaatti jarri biyya bulchuu ni yaa'e cidhatti hoongattoota dhaabaa ni geesse qaalitti hayyoota darare gaafiidhaan maletti wareegamni ufnaan gariin ni baqate gariin ni bitame gariin ni kakate warri dhugaaf morme warri haqaaf cicce hedduu ni ajjeese kaawwan hidhaa galche warras irbuu sabaa tasuma hin nyaanne warra du'a sodaa baqatee hin kaanne gootaaf jedhee waadaa gootaaf jedhee nyaatan of adabe warra sabaaf jedhee dhaabbitti gaggabe silaa akka taaneef as geennan seene ibiddaan bobeetee gubannee as ceene dhugaa sabaaf malee hin dalagne cubbuu hayyoota sabaa baga haftan lubbuu qoree baay'ate akka gogaa dhadhee jarri saba gante jarri walaa badde bilisummaa feenan tokkummaa jabeessi gabroomsaa cinqii ofirraa dhidhimsi bilisummaa feenan ijaaramuun fala sabni ijaarame injifatee gala hojitti cimii saba tokkummeessi tokkummaa kee cimsi hayyoota jabeessi wal gurmeessaa malee waliin harcaasinaa saba dhiigni dambe walittiin aarsinaa rukufuu dhiisaa dhibbee asii achi gamtaa jabeeffadhu saba walii galchi siyaasni seefiidha garri maruu qara beekumsaaf maletti kottee durraa cira geejjibee siin deema siyaasni baabura siyaasni damma qaba siyaasni gaabura sabni nurraa jibbe siyaasa jibbiinsaa siyaasni jallatee biyya waliin diinsa daandii hayyootaarraa hin daqqaaqu lamuu tokkummaa sirreessuu waan jallate kamuu muka tolee margee firiinsaa rarra'a sabni hamma yoomii tokkummaa dharra'a saba akka sabaatitti waliigalaa dhaabni muka dhaabni laafee hin baadhatu haafni warri hayyuu sabaa ofiin jedhu kamuu afanfaajii dhisee tokkummaa haa himu yoo waliin hin galle akka dhaabaatitti waliigaltee kanaaf sabni baasa gatii yaadaan tokko ta'a waltumsaa hayyoonni tokkummaan hojjedha bu'aan qabu dheefni nu haa godhu gooftaa warra maqaan tolu nu haa godhu rabbii warra bu'aan galu leellistoota dhugaa hayyoota nagayaa daandii keessa irraan dhugaan sababaya guyyaa 40 kan turtan guyyaa 40 warri turtan sooma hayyoonni kabajaa isin galatooma guyyaa 40 warri turtan sooma hayyoonni kabajaa isin galatooma. Kita akan ambil kena free.
go. Inni itti aansee yeroo inni waan gabaabaa qabnuuf isin namituuti addee Khadijaan sirna mituuti sirna midoo awwala abbaa dinagdee awwallee gara nama qorantu awwala dhiirota kanaa sirna daamee abbaa naga waqtani hanga mijune ganuf anwan takotoko sikwa sadene sinafu sikirimo sini masakaran ya yon miten na Chicago isani sero sadafa de yani obojawari motu yero afuri animo yero masali argejara sadeno yero sadi farge Chicago community ke na umman ke na hawas ne katau ijjanoon isaa kan wal faana ejjetan wal dhagayanii waan ummata ufiitii fi qabsoo ufiitiif wal caqasee akka wal faana deemu jarrenuus eeranii jiranii nuti qabeenyu yaa'u akkuma beekamu booda kana wanna dhufee fi beektanii simuluu dalagaa tiyya kanaaf wanni isinitti qophaa'u qophaayaa isin jedha itti aansuudhaan warroonni torbaan tokkoof nagaa keessatti dhiistanii waa hunda qopheessuuf bilbilaaf yaada waa mara gootan duraan dursine isa jalatana naa galatoonfadha kumite itti aansuudhaan hawaasa keessaas warra VIP jennee yeroo hundaa yoo sabni keenya miidhamu fakkeenya isinii ka himu guyyaa horsadee yeroo sa'aatii sadiitti isinitti himnee shanitti wal geenne waan dalagneeni beektanii kanaafuu hawaasa Chicaagootiin mee yeroo tokko hamilee ofii kennaafuma. Itti aansuun immoo akkuma beekamu guyyaa nama 126 fixan yeroo gabaabduu keessa wal ga'uudhaan koominiitiin keessan yeroo gabaabduu keessa akka nu qaqqabdan jennee yeroo sanitti nu qaqqabdanii waan saba biraan dhaabatan kan dhaabatanii ulfaadhaan malee hamilee isin kennaa harka yaa. Amma akkuma beekamu haadha kan abbaa geebaa ta'u duraan dalagaan keenya fundraisingii eegaluuf tokko ka dura fudhatu